Naa bilbilee jira. Ustaaz Anas Mahammad reef ganama kana natti bilbilee dhiisinaan jee waan kana uummata kana akkamii irra si galchee arguutti hin jira haa galatoomu. Ustaazonni biraallee na bilbilanii jiranii garuu silkii jalaan kaasne ani akka isin badii qabdan murteessanii jira ustaazonni. Fuula kiyya dhoyfadheen sin dubbachaa ture akkas nan agarre. Akka yoo viidiyoon waraabdanillee sheebbi kiyya qofa waraabdan isinitti haasaa ilaa reefu. Dugda isinii garagalee gambas gambas jee dugda isinitti deebi'e. Amma yoon waraabdanis I don't care. Obboleessa koo qaaliif gaarii Anas Muhammad na bilbilee Nasraa teenyaa waan sirra deemaa jiru arguuttiin jira atirra ulfaadhu atirra jiraadhu dhiisi. Ustaasni keenyallee nagaan aruusa isaa haa taa'u. Ummata meediyaa kana jala laalinii dhiisi. Jalaa calje viidiyoo takkaa isin dalagin liifii takkaa sama dura irratti nu dubbatin naan jee. Garuu obboleessa kiyya kana dhugaa inni na gorse yoo nan himne rabbiin nan dhiisu. Ani har'a booda yoo isin iyyita isin waan feetan meeshiin gootee Rabbiin hulaa riskii keessanii isinitti haa cufu. Yoo ajandaa anaa fi ustaasa rabbantan kana cufuu baattan Rabbiin fayyaa teessan jahan isinirraa haa fuudhu. Yoo ajandaa kana anarraa cufuu baattan addunyaaf aakhiraa Rabbi barakaa isin haa fuudhu. Yoo ajandaa kana narraa lafa kaayuu baattan fayyaa teessan biraa Rabbi isin haa hoongeessu. Insha Allah musiibaa Rabbi isinitti haa fidu. Akka na balleessuu feetanitti, akka maqaa kiyya balleessuu feetanitti haalenni dandeettii qabu Rabbi maqaa keessan isin haa balleessu. Yoo immoo warra gaarii naa yaadu Rabbiin gaarii quban qabne isinii haa yaadu. Adawwii tiyya Rabbiin na dura isin haa balleessu. Adawwiin tiyya Rabbiin dhabama isin haa godhu na dura addunyaa kanarraa. Warra na jaalattan warra na kabajjan jiruun teessan ol isinii haa deemtu gubbatti la. Ta isin quba hin qabne isinii haa kannamtu la. Dooseen gama Rabbii riskii fi gammachuu jaalalaa Rabbi isinii haa kannu warra na jaalatu. Warra na jibbu Rabbiin utubaa kan kee ka 77 san si jalaa fuudhee zeeroo si jalaa haa deebisu. Akka anaa fi ummata kiyya wal afaan nu kaayuu barbaaddanitti gareen miqqanyaa Nasraa Gursum yabraa Rabbi isin haa godhu dhabama Rabbii isin haa godhu Rabbii isin haa xiqqeessu Rabbii isin haa salphisu Rabbii isin haa dhabamsiisu. Dachiin isinii naa cittu boo ni dandeessaa warra maqaa kiyya balleessuudhaa fi maqaa kiyya xiqqeessuuf qabsoo gootu qabsoon tante inshallah lubbuu tee taatee citi karatti hafi citi mudhiin si haa cittu wallahi du'aayii dhaammiin jedhi lubbuun si keessaa haa baatu wanti ati yaadde galma siin gahin adawwii tiyya ati xiqqeenya kiyya qofaaf kan hojjettu insha Allah jireenyi kee guutuun marfee funyaan irraa cabe Rabbi si haa godhu. Qaxara cabi ati. Akkana xiqqeessuu barbaadu. Maali? Ati diina kiyyaa maal baga gaarii si yaadee gaarii du'aa si godha. Adawwi. Adawwi. Warra na jaalattan fooqii fooqii gubbaa Rabbi isin haa kennu. Amiinuma jaa. Riskii riskii gubbaa Rabbi isin haa kennu. Amiinuma jaa. Gammachuu gammachuu gubbaa Rabbi isin haa kennu. Amiinuma jaa. Ilmoo ilmoo gubbaan jaartii bareedduu, jaarsa bareedaa, maallaqa gurguddaa, makiinaa bareedduu, gammachuu adda hin cinne, aafiyaa gaarii Rabbi isin haa kennu warra na jaalattan. Warra na jibbu qaccee citte ta'i ati. Ta'i qaccee citte. Warri jibbaa kiyyaan fiidiyoo dalage guutuu awwaala keessa Rabbi awwaala saree haa godhu aboo ni danda'a. Warri anaa fi ustaaza kana wal afaan kaayuuf qabsoo gootan qabsoon kan kee insha Allah insha Allah qabsoo Liibiyaa Rabbi haa godhu. Amiin yaa Rabbi. Kanaaf obboleessi tokko naa bilbile dhagaa waan isinitti himaa waan ajaa'ibaa. An obboleessa gaarii qaba by the way. Ulamaayii obboleessa gaarii cimaa tokkoon qaba. Eenyu ni beektanii? Obboleessi tokko namaan akka malee jaaladhuu fi kabaju naa bilbile bilbila. Isinitti himuu mee warra na jaalatuu fi nama malee kashlabbeedhaa himuu hin deemu by the way. Kashlabbootaa himuu hin deemu. Mee eenyu akka naa bilbile isinitti himuu guys. Jaalattootaa fi kabajamtoota kiyya warra na jaalattan. Eenyu akkana bilbile isinitti himuu har'a ganama kana. Isinitti himuu ustaaza jabaa qaalii kabajamaa ka Rabbiin jaalatu ka ilmi namaas jaalatu. Isinitti himuu akka malee na qabbaneesse garaa. Jechoonni isaa guutuun akka veeyitaamiinaatti akka gulukoosii yeroo nyaata nyaachuu dadhaban viitaamina namaa ta'utti haasawni isaa guutuun na keessa gasseene. Das na godhe bakka. Isaa yoon hime ammas ajandaa gootanii yaa ummata. Ajandaa gootanii yaa banii Aadam. Yoon hime ammas ajandaa gootan kaa. Ajandaan waan keessanii mire hojii keessanii yoon dubbadhe ammas maqaa kana fanniftanii deemtan saqqaltanii edu adawwiin na keessa jira ammaan yaadadhe. Ammaan yaadadhe. Ammas maqaa kanaa fi nama kana saqqaltan moo akkam? Osoo wayne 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 sattarame rabbi. Rabbi sattarame. Kana saqqaltan ustaasa kanaa bilbileettanii ammas iyyuu deemtanii mi? By the way, ustaasa kabajamoon naa bilbile. Addunyaa karaa rabbi kheyrii isaa yaadu. Rabbiin tani quban qabne rabbi haa gammachiisu. Obboleessa kooti immoo ustaasni kun yoon dubbadhe gaayis fanniftanii deemtanii niin dubbadha wallahi. Naman qaalii isaa qabu, naman na kabaju, nama na gorsu. Ustaas Anas Muhammad jibbitanis jaalattanis obboleessa koo kan addunyaa karaa. Ustaas Anas Muhammad siin kabaja obboleessa kiyya galatoomi gorsa keessa fudhadheetiin jira. Isin bar tukaanuma gidaara irraa yaa'u salfii galee mixii tuchuma gamana yaatu achi yaatu. Akkana irra yoo barreessuu dhiistanoo yoo miira keessa nama galchuu hin dandeenye yoo dhiistan. Yoo dhiistan isin irra wayyoo. Dhugaa keeti wallahi muudiitti qabadhaamee warra biyyaa kana maskiinota tsabaa'uma hin qaban amaluma hin qaban humnuma hin qaban kiraan isaan haa gubatu wallahi lazi gubadhaa. So amma ni gayaa. Guyyaa taayimii hanganumaan qaba. Galgala fa'aa walitti deebinaa deema. Ishee cuqqaalaa afaan keessan. Ishee ciao family. I love you. I love you kana ni beektanii dhiiroo. Amma I love you guun isin hin jee waanumaan rabbi isin haa ari'u isin hin jechuu jiru seetanii mi. I love you jechuun rabbi isin haa ari'u kana jechuu jiru seetanii. I love you jechuun isinin jaaladhaa jechuudha. Okay? Ammas nu ragaxxee kutte hin jiina. I love you. I love you jechuun rabbi isin haa ari'u jechuu miti. Isiniin jaaladhaa jechuudha aboo. How old are you jennaani gaafa kaan barsiisaan how old are you jennaani lakki wallaahi abbaan kiyya hin jiru jee mucaan tokko mana barumsaa keessatti barnoota kutaa sadaffaa osoo barannu how old are you jennaan barsiisaan olkee lakki abbaan kiyya hin jiru jee ol dhaabbate akkasi I love you hogguun isin hin jee Rabbi isin haa ari'u nuun jette hin jiinaati. I love you jechuun isinin jaaladhaa jechuudha. Dhageessanii? Silaa barnoota nama barsiisaa sigaaraa dhuguutu barsiisa jiran Itoophiyaa keessatti amma mana barumsaati. Marxoo harkaan qabatee sijaaraa harkisaa isin barsiisu jira jaani. Kanaafuu see you tomorrow. See you tomorrow jechuun baruu wal agarraa jechuudha, okay?